Nagini Simbarada, Olma Bultina Kamjirtan Kabajam Tota Dawato Toromia Media Network, Oduara Kope Fane, Kabanedia Nera Oduara Kanis in Timuan Usman Bayuti. Tindala Siasafi, Director Oromia Media Network, Obo Jawar Mohammed Nanno Amara Magala Bahar Dar Hotel, Blue Nile, Derga Gota, Hayota Fi, Kamula Wasa Gargara Waji, Mari Taisa Tinjirum. Waggoottan darbanitti ummata Oromoo fi Amaaraa addaan qooduuf qaamonni ibiddaa fi cidii qopheessaa turan yaalii isaaniitti milkaa'uu baatanis nuti garuu har'a Itoophiyaa barbaadamtu sanarra geenyeerra jedhan Obbo Jawaar Mohaammed. Hatattamaan nuti walitti dhiyaannee jaalalaan akka wajjin hojjennuuf lammiilee aarsaa lubbuu isaanii kafalaniif kabajaa guddoo qaba jedhani jijjiirama amma argame kana itti fufsifne bakkaan gahuuf walitti dhiyaannee hojjechuun barbaachisaadha. Kanumaaf anis hawaasa wareegama qaalii kafale kana wajjin marii taasisuuf kan dhufe jedhan Obbo Jawaar Mohaammed. Obbo Jawaar itti dabaluun marii kana irratti akka jedhanitti saboonni lameen kunneen walitti dhiyaachuun akka abbaa fi ilmaati. Hayyootaa fi rogeeyyiin uummata walitti dhiyeessuuf jabaatanii hojjechuu kan qaban yeroon isaa amma jedhan Obbo Jawaar Mohaammed. Gabaasni kan Amaaraa Maas Miidiyaa Ejensiiti. Weerarri humnoota addaa naannoo Affaariitiin walloo aanaa baatee irratti taasifamaa jiru guyyaarraallee itti fufuun jiraattota irraa namoonni hedduun madaa'anii akka jiran himameera. Hanga gabaasa kana qindeessinetti namoonni sadii rasaasaan madaa'anii mana yaalatti wal'aansi isaaniif godhamaa jiraachuu jiraataan aanaa baatee tokko Oromiyaa Miidiyaa Neetworkitti himeera. Dabalata qabna. Weerarri humnoota addaa naannoo Affaariitiin walloo aanaa baatee irratti taasifamaa jiru guyyaarraallee itti fufuun jiraattota irraa namoonni hedduun madaa'anii akka jiran himameera. Hanga gabaasa kana qindeessinetti namoonni sadii rasaasaan madaa'anii mana yaalatti wal'aansi isaaniif godhamaa jiraachuu jiraataan aanaa baatee tokko Oromiyaa Miidiyaa Neetworkitti himeera. Akka jiraattonni jedhanitti weerartoonni kunneen gandoota aanicha sadii ganda dhakaachoo, caacatuu fi ganda aadee jedhaman dhuunfachuun hanga sa'aatii gabaasa kana qindeessinetti dhukaasni itti fufee jiraachuu nuuf ibsan jiraattonni aanaa baate. Weerara guyyaarraa humnoota addaa naannoo Affaariitiin jiraattota irratti raawwatameen hawaasa irraa rasaasaan madaa'uun gargaarsi yaalaa isaaniif godhamaa kan jiran Alii Daawud, Mohaammed Alii fi Hidee Abduu kanneen jedhamaniidha. Maqaan namoota miidhamanii kan ammaaf nu dhaqqabe. Weerartoonni meeshaa gurguddaa fi ambulaansiin dabaalamanii hawaasatti duulaa jiran kan jedhu jiraataan naannicha nuti maddoo kennallee yaalachuudhaaf sireedhaan baadhannee karaa dheeraa miilaan imallee mana yaalaa geeffachaa jirra jechuun dubbateera. Haalli amma weerarri kun ittiin gaggeeffamaa jiru humnoota addaa naannoo Affaarii qofa osoo hin taane humni biroo kan dabalataa duubaan jiraachuu mala shakkii jedhus qabna jedha jiraataa walloo kun. Walloo aanaa baatee ganda caacaatu, ganda dhakaachoo bakka dirree jedhamutti akkasumas bakka aadee jedhamu kallattii hundaan lafni hidhamee waraana guddaatu deemaa jira. Waraanni kun waraana duraarraa adda. Namoonni nu waraanaa jiran ambulaansiin isaanii wajjin jira. Meeshaalee gurguddaa namatti dhukaasanii humna ummataa osoo hin taane humna liyyuu haayilii naannoo Affaar qofaa osoo hin taane humna biraa of keessaa qaba jennee shakkina. Nuti nama nu gargaaruun qabnu nama nu jalaa dhayame baannee sa'aatii tokko sa'aa lama deemnaa dhiigni dhangala'ee miidhama. Waan akkasiirra jirraa jechuu kooti. Guyyaa kaleessas dhukaasa weerartoota kanneeniin aanaa baatee ganda dhakaachuu bakka dirree jedhamutti gaggeeffameen Oromoo irraa dargaggoon tokko akka wareegame gabaasuun kennaa ni yaadatama. Humnoonni addaa naannoo Sumaalee guyyaa kaleessaa hagayya 9/2018 Harargee ba'aa aanaa Mayyuu Mulluqqeetti weerara bananiin uummatarraa namoonni lama wareegamuun sadii ammoo rasaasaan akka madaa'an gabaafameera. Hidhattoonni kunneen iddoo Raqaay jedhamu qubachuun sochii hawaasaa danqaa jiraachuullee jiraattonni ibsaniiru. Faayizaa Eliyaas. Humnoonni poolisoota addaa naannoo Sumaalee kanneen jeneraalota wayyaanee duraan qindeeffamanii fi hidhannoo guutuun socho'an
weerara ummata oromo baha oromia anama yumuluk eratti gaggeessa jiran ammas hin dhaabne. Humnoonni kunneen guyyaa kaleessa ganama naannee sa'aatii 3 magaalaa Roggee irratti lola banuun jiraattota naannichaa 2 lubbuu galaafatanii 1 ammoo madeessaniiti jiran. Namni biraa 2 sababuma weerara kanaan madaa'anii hospitaala gaara mul'ataatti yaalamaa akka jiran gabaasni garasiin dhaqqabe ni mirkaneessa. Haalli nageenyaa aanichaa hedduu sodaachisaa akka dhufes jiraataan dubbifne kun ibseeti jiram. Alaan sodaachisaa dhaan nageenyaa baay'ee sodaachisaa dha. Naannoo fa'aatu kan jiran magaalaa marsanii jiran. Isaan amma karaa magaalaa Mayyuu Roobbeetti karaa deemuun cufanii jiran. Magaalaa Roobbeetti naannessaniiti nama hin taane gabdoo ammallee rasaasatti ba'aa jiru. Namni keenyan barbaanne isaanuma dhufee keenyaa Namni madaa'ee sun hospitaala galee moo akka? Nam lama hospitaala gaara mul'ataa jiran tokko mannaa fi nama nama dhiibeessa jiran. Humnoonni sababa babal'ifannaa daangaatiin weerara jiraattota nagaa irratti gaggeessaa jiran kunneen erga haala kanaan lubbuu namaa galaafatan booda karaa raqee jaamu qubachuudhaan halkan karaa guddicha aanaa mayyuu mul'uqee irraa gara magaalaa Roggee geessu cufuun sochii hawaas dinagdee danqaa akka jiranis gabaasni garasiin dhaqqabe hun ifa godheetti jiram. Marfamteen jirti akkasitti haalli rakkoo daajjabaadhaan jiru jechuudha. Amma haa nama jiruu jechuudha. Araddaa kamirratti takkaa ganda kamirratti kan lollu kun gaggeeffame? Araddaa Mojiwaldaa magaalaa Roggee kanneen madaa'an nama 3 tokko lubbuun baatee jirti galgala ammaas intala dubraa taanota dubraa taanota torbaa takkaan lubbuun baatee nama 3 madaa'e. Namni 2 lubbuun dabartee jirti jechuu? Misiyyoo amata torbaa gurbaan tokko lubbuun baatee. Maqaa isaanii naaf himuu dandeessa? Afaanidhaa gurbaan hammarrashii intala dubraa kan maqaan beeku. Poolisoonni addaa naannoo Somaalee kanneen meeshaalee gurguddaa hidhachuudhaan nagee fi tasgabbii hawaasaa jeeqaa jiran kunneen halkan manneen jiraattotaa tokko tokko jalatti dhokachuudhaan nama fincaaniif gadi bahee qawwee itti qabuun doorsisaa akka jiranis jiraattonni OMN himan. Gara bulchiinsa mootummaa naannoo Oromiyaatiin rakkoo kana furuuf sochiin godhamaa jiru hin mul'atus jaan jiraattonni garasee yaadanuuf kenna. Oduma walfakkaatuun achuma godina Harargee baanaa Baabiletti waraanni addaa naannoo Somaalee jiraattota 1500 siiqan buqqisuun gandoota 9 dhuunfatee jiraachuu buqqaatonni kunneen ibsaniiru. Mootummaa federaalaa fi naannoottis irra deddeebinee rakkoo keessa jiru yennus furmaata uumaatuun arganne jedhan hawaasni qe'ee isaaniirraa baqatanii rakkoo keessa jiran kunneen Usmaan Abdullaxiif namoota kanneen dubbisuun waan qindeessa qaba. Waraanni addaa naannoo Somaalee baha Oromiyaa aanaa Baabilee araddoota 9 irraa jiraattota buqqisuun hanga ammaatti to'atee jiraachuu maddeen ifoomsan. Hammam taayitaan bulchiinsa naannoo Somaalee raafama keessa galtuus humnoonni kanneen araddoota to'atan irra alaabaa isaanii dhaabbatuun qabeenya saamaniin qananii'aa jiran. Araddoonni weeraraan to'annoo humnoota kanneen jala olfaman 1 araddaa gammachuu 2 dareera 4 3 tulluu huroo 4 barkallee 5 Sheekh Husseen 6 Lakkuulee 7 Sheekh Abdul Qaadir 8 Tuulaa fi 9 Erariirraas hamma 1. Araddoota kanneen mararraa jiraattonni lakkoofsaan 1500 siqan buqqifamanii adda faca'anii jiraachuun dhagahame. Lammiileen qe'ee fi qabeenya irraa buqqifaman kanneen deeggarsi hatattamaan waan isaan hin dhaqqabiniif soora dhabuun magaalaa Baabilee keessa faca'anii dirqamanii hadhaaf saaxilamaa jiran. Keessattuu gaaffii uummata Somaalee deebisuuf eega mootummaan federaalaa aangawoota bulchiinsa naannoo Somaalee to'annoo seeraa jala oolchuu jalqabee kaasee miidhaan lammiilee Oromoo irra gahaa jirtu hammaachuun ifama. Araddoota aanaa Baabilee jala jiran tan yeroo ammaa waraana addaa naannoo Somaaleen to'atamtee jirtu irraa guyyaa sanbata xiqqaa dabree as humnoota kanneen lammiileen Oromoo 23 gahan ajjeefamu keessa beektoon saaxilan. Isaan madaawwan hedduun jiraachuus mirkaneessan. Raayyaan ittisa biyyaa naannicha seenee iddoolee murteessoo ta'an to'atus weerarri isaan irratti banamu kan addaan hin citin ta'uu jiraattonni dubbatan. Inumaa haaloo bahuuf akka waan nutti lafaa ka'aniin weeraraa jiraniiti isaan ja'anis muraasan turre. Lammiilee Oromoo buqqifamanii heddumminaan magaalaa Baabiletti argaman kanneen deeggarsi gama bulchiinsa aanaarraa histehee naannoorraa isaan gahaa hin jiru. Yeroo ammaa karaa moggaa fi gaaddisa mukaa jala akkasuma dallaya qe'ee jiraattota magaalaa Baabiletti hirkatanii jiraachuuf akka dirqamanis namoonni OMN dubbisa addeessan. Biyya teenya baha Oromiyaa keessatti rakkina cimaa deemaa jira. Naannoo Baabilee warreen Oromoodhaaf achi qubatu araddaa 9 guutuu buqqaaftee jirti. Kan nam tokko irraa nafin araddaaleen tun hundinuu guututti akka jiru buqqaatee magaalaa Baabilee kana. Ispaaltii hundarra barandaa namaa hunda bakka hunda facaatee sadaqaa kadhachaa jirti. Nama lakkoofsaan nama 1500 olitti tilmaamamu. Namni waggaa baqatu ni beeytanii. Umaan fudhatu, seela nan fudhatu, aan afatan fudhatu, manni bu'ee buqqee nama wajjin hin deemu. Lubbuudhaan Oromoo hundeessanii baafatanii magaalaa Baabilee galanii yeroo
siyaasa lamaan amma deemu jirtan keessatti arbi lama waggaa ollolee hedduutti miidhamu sambaleeta jaanii miskiinaa jidduu miidhamu jira. Namoota 23 amma hadu'e guyyaa sabtii jechuudha. Nam 23 nama 23 kanarraa haqalamee jira. Karasaa isaan ajjeefamee jira. Kamana keessa gubatee jira dulloota fiiguu dadhabee waggaa ormi baafate nama ijaan hin agarre ijaan arguu dhabuudhaaf qarree keessatti kufee hafee achitti isaan ajjeesanii jira. Inuma reefka nama gariifaa nama furfaa waraabe isaan nyaatee jira. Waan akkaan nama rifachiisu waan dubbachuu hin taane waan yoo dubbatan siyaasaa amma deemtu tanallee nurraa balleessi jennee yaannu mootummaan uummata kana qoonqoo nyaachisutti hin jiru obaasutti hin jiru maal ta'anii hojii hubatutti hin jiru uummanni kun rakkoo cimaa keessa jiranii rakkoo tana ilaa hanga ammaa namni dhaabbachuu jiruun oromoo warra baabbilee ka kiristaanaa ka musliimaa kanaatu guyyaa jahan kana guutuu obaasu jira nyaachisu jira sabtii irraa kaasanii hanga ammaatti kaan mana galchanii kaan barandaa galchanii kaan itti roobu jira kaan qabbantii dhukkee irraa kaasu jirti. Hamilee cabuu fi abdii kutannaatti cahaa waan jirruuf uummanni oromoo ni cinaa dhaabbate. Haala irra jiru nu waliin qooddatu qabaas jedhan lammiileen buqqifaman. Lammiileen Oromoo saba walitti bu'iinsa godina Gujii Lixaa keessatti uumameen qe'ee fi qabeenya isaanii irraa buqqa'uun rakkoo hamtu keessa jirra jedhan lammiileen kunneen erga ji'a eblaati as achuma godina Gujii Lixaa bakka Garbaa jedhamutti hawaasatti hirkatanii qubachuun jiraachaa akka jiran eeruun gargaarsi gama mootummaatiin isaaniif godhame tokkollee akka hin jirre komii qaban dubbachaatiin jiru. Badri Yusuf. Guddina Gujii Lixaa keessatti sababa walitti bu'iinsa Oromoof saba Geedoo jidduutti dhalateen lammiileen Oromoo qe'ee fi qabeenya isaanirraa buqqifaman rakkoo cimtuu keessatti akka argaman maddeen gabaasan. Guddina Gujii Lixaa aanaa qarcaa gandeen garagararraa lammiileen Oromoo buqqifaman magaalaa Garbaa keessatti faffacaanii rakkoo keessatti argamu. Lammiileen Oromoo baay'inaan gara 5,000 ol tahan kanneen erga ji'a eblaa dabre bara 2018 kaasee qe'ee isaanirraa buqqifamanii dagatamuun aanaa Garbaa keessatti gandeen irra faffacaanii namootatti hirkatanii jiraataa jiru. Akka maddeen keenyaa ibsanitti abbootiin warraa hedduunis magaaluma keessatti waaroo yookaan dahoo hidhanii fi uummataan gargaaramaa jiru. Garuu gara qaamota mootummaa fi miti mootummarraa gargaarsi godhamaa fi akka hin jirre maddeen kan gabaasan. Jiraatan naannichaa dubbifne tokko dhimma kana ilaalchisuun yaada Oromiyaa Miidiyaa Neetwoorkiif kenne keessatti akkana jedha. Aanaa gargaa gandoota garaa garaa irraa buqqaanii ammaa kana darbatti argamanii achitti imaan uummataatiin deeggarsi godhamaa fi kan jiruudha. Mooraanii jechuun magaaluma keessatti waaroo taranii waaroo keessatti achitti gargaarsi godhamaa fi jira jechuudha. Hirmaan uummataatiin jechuudha. Mana gama mootummaatiin wanni godhamee fi takkaallee hin jiru. Aanaan Garbaa bakki amma lammiileen sababa walitti bu'iinsatiin godina Gujii Lixaa aanaa qarcaa keessaa buqqifaman itti rakkataa jiran kun magaalaa Bulee Horarraa kiiloomeetira 17 qofa fagaatu kan dubbatu jiraatan kun baay'inni lammiilee kanneenis gara 5,000 olii tahuu ibsuudhaan lakkoofsa lammiilee kanneenii gad xiqqeessuun akka waan uummanni Oromoo godina Gujii keessaa hin buqqifaminitti odeeffamaa jira. Kun ammoo lammiileen kanneen xiyyeeffannaa argatanii akka hin gargaaramne danqaa tahee jechuun Oromiyaa Miidiyaa Neetwoorkitti hima jiraatan naannichaa tokko. Ergaa amma dura dhaabbanni yuunivarsiitii tokko 3,000,000 arjoomee miidiyaaleenis dhimma rakkoo lammiilee kanneenii waan hin gabaafneef gargaarsi lammiilee kanneeniif godhamaa jiru akka hin jirre eere. Qaamonni naannolee lameenii amma dura dhufanis uummatuma Geediyoo qofa gara godinatti deebifamanii akka qubsiifaman ajajanii deemurraa kanaaf lammiilee kanneeniif xiyyeeffannaa kennan hin qabanii jechuun qeeqee jira. Uummatuma Geedoo kana warra buqqa'e saba Geedoo kana warra buqqa'e akkas deemtanii qubbiisanii dirqama bulchiinsa godinaatti kennee gara galee malee
lammiileen kanneen aanaa qarcaa fi garbaa keessa qubatanii kan jiran wayita ta'u wayita ammaa kana gargaarsa mootummaa hatattamaa akka isaan feesisu namoonni yaada laatan ibsan. Gama ummata geediyootiin sababuma walitti bu'iinsaa kanaan rakkoon dhalate maal fakkaata jedhee kan hin gaafadhe namni kun haalli isaan keessa jiran baay'ee gaddisiisaadha. Dhukkuboota daddabraa fi waan hedduun miidhamaa jiru mooraa tokko keessa hanga maatii 15 aatu gala. Kun ammoo rakkoo gara fayyaatiin dhufu itti hammeessee jira. Haalli isaanii baay'ee gaddisiisaadha. Dhukkuboota daddabraa fi waan hedduun miidhamaa jiran nama ummata hedduu walitti. Lammiileen gara lameen irraa buqqifaman kanneen gara tajaajila fayyaatiinis rakkoo wal fakkaataa keessa jiru kan jee jiraatan naannichaa kun kana cinattis nyaata fi dhugaatii gahaa waan hin qabneef hubaatii hamaa keessatti kufanii jiru jee jira. Gama biraatiin dhaabbanni fannoo diimaa idil addunyaa dhimmi lammiilee kanneenii xiyyeeffannoo hawaasa addunyaa biraa dhabee jechuun yaada komii dhiheessee jira. Kaawunsiliin baqataan Norweeyis rakkooleen lammiilee godina Gujii lixaaf geedi'oo keessaa sababa walitti bu'iinsatiin buqqa'an kanneen xiyyeeffannoo malu dhabee jedhee jira. Bifuma wal fakkaatuun sababa weerara poolisoota adda naannoo Somaaleetiin godina Boorana aanaalee garaagaraa keessaa lammiileen Oromoo buqqifaman rakkoo wal fakkaataa keessa akka jiran odeessi wal qabatee nu dhaqqabee ni mirkaneessa. Naannoo Somaaleetti jeequmsa tibbaan uumameen hanqinni nyaataa mudatee jiraattota miidhaa jiraachuun himame. Namoonni miidhaa sababa nyaataatiin isaanirra dhaqqabaa jirtu jalaa baqachuuf socho'aa turan poolisoota humna addaa naannichaatiin ittifamaa jiraachuun namoonni garasii dubbifnee Oromiyaa miidiyaa neetworkitti himaniiru. Abdusalaam Hasan dhimma kanarratti waan qindeesse qaba. Rakkoo nageenyaa tibbana naannoo Somaaleetti uumamee wal qabateen rakkoon dhiyeessii nyaataa jiraattota miidhaa jiru ammas dhimma fala dhabe ta'ee eetti ofuun himame. Magaalotni akka Jijjigaa, Dhagaa Bur, Qabri Daarii fi Ileen magaalota hanqinni nyaataa jiraattota miidhaa jiru keessaa isaan ijoodha. Rakkoo nageenyaa uumame furuuf qaamoleen nageenyaa federaalaa naannicha seenuun haga tokko rakkoo uumamaa ture dhaabsuun danda'amus tajaajila hawaasummaa dhaabbate yaaddoo cimaa uumeera jedhan jiraattotni. Hanqinni nyaataa fi dhugaatii jiraattota rakkoo guddaadhaaf saaxileera. Rakkoo nyaataa fi dhugaatiin miidhaa isaan irra dhaqqabaa jiru jalaa baqachuuf namootni socho'anis poolisoota humna addaa naannoo Somaaleen dirqiidhaan eettifamaa jiraachuu jiraataan naannichaa dubbifne Oromiyaa miidiyaa neetworkitti himeera. Magaalota tokko tokkotti hojjettootni dhaabbilee federaalaa sodaa nageenyaaf waajjira isaanii keessa qubatanii jiraachuunis beekameera. Rakkoo nageenyaa uumame kanaan hanqinoota gama dhiyeessii nyaataa fi tajaajila hawaasummaan mul'ataa jiru kun rakkoo biroo osoo hin dhaqqabsiisin qaamni dhimmi ilaaluu fala kaayuu akka qabaatus dhaamameera. Kantiibaa magaalaa Finfinnee Injiinar Taakkalaa Uumaa Bantii miseensota kaabinee isaanii haaraa mana maree magaalaa Finfinneetti dhiyeessuudhaan raggaasifatan. Haaluma kanaan hooggansi haaraa muudaman Aadde Abbabeesh Nagaash Afayaayii mana marichaa, Dr. Taabor Gabramadiin hoogganaa biiroo barnootaa, Obbo Nigaatuu Daanyaachoo hoogganaa biiroo imaaxaa, Aadde Almaaz Abraa hooggantuu biiroo dubartootaa fi daa'immanii, Aadde Firaayot Tafarraa hooggantuu biiroo haqaa, Obbo Jamaalu Jambar hoogganaa biiroo dargaggoo fi ispoortii, Obbo Shiisammaa Gabrasillaasee hoogganaa biiroo galiiwwanii, Dr. Firaayot Gabrahiwoot hoogganaa biiroo paabilik sarviisii, Obbo Asaffaa Yohaannis hoogganaa biiroo baalaataa'oo, Injiinar Ermiyaas hoogganaa biiroo indaastirii, Obbo Abdulfattaa Yusuf hoogganaa biiroo daldalaa, Obbo Foyyannoo Foolaa hoogganaa biiroo faayinaansii, Injiinar Yoonaas Ayyaalaw hoogganaa biiroo konistiraakshinii, Injiinar Shimallis Isheetuu hoogganaa biiroo manaajimentii lafaa, Obbo Darajjee Fiqaaduu koomishinara koomishinii pilaanii, Obbo Zawuduu Qatsalaa hoogganaa biiroo dhimma hojjataa fi hawaasummaa, Dr. Yohaannis Caalaa hoogganaa biiroo eegumsa fayyaa, Injiinar Sannaayit Daamxoo hooggantuu bulchiinsa manneenii,
Gargara Profesara Nabiyu Baye Hoggana Biro Adafi Turizimi Magalati Taun Mudamani Kaku Rawataniru. Ega kabajam tota dawat tota romia media network odu harra kope fanne sinna gesi sature kanangamma dawat tanira odu dubisun is wajin kanture an Usman Bayuti ogesi kamera fik indesa sur sagale Abdi Jamalille nafana ture marka kopilen oromia media network afan ittifufu horabula.